gammachiisa Toofiqoo. Gammachuutu hin jira. Sammuun isii qabdu maali? Laa Maal kuma qabda? isiin ba maal takka irraa kuma qabda. Kanaaf jalaa godhee haasee duraa. Warri mana na dhiisee kutaree mana kana fakkeenyaaf na bira Seenee dhiisee. keessummaan taa'uu qabdi qaban. Maaltu jira? Isii fidattee as dhufte haa Maaliif fide dura mana Ee, keessa siin fide. Haa gattaa kamee dura ni Kana kunoo ni nyaata. Aynumaan maal irraa feeta? Maal irraa feeta? Gadhiisuu haa dhoytu. Iddoo gattaatis. Baalagee. Atillee Muhammad akka ragaa ta'e Toofiqoo. Maal irraa feeta? Gattaatis. Maal irraa feeta? Jaarsolii waa gootee Toofiqoo. Toofiqoo. Dhiira dagamuutu hin jirtu warra ilaala. Maal irra dalayde? Akkam godhanii fakkeenyaaf wal Kanaaf dhiisanii. inni garaan isii mataa dhaan jidduu. Jaaladheeti naan jetti bar Muhammad ni dhageessaa miti. Duubee eenyu Akkam dhaga. jidduu Abdalla bayyata. jaalatta? Jaaladheete. Maal si dhaqaa Toofiqoo? Mee wallahi. Us us. Abdalla jaalatta? Maal Dhimma dubartii miti. Hiiki Laa. Liina Biyyoota tana galaksii kimee. Liina gattaa jiru. Toofiqoo. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu isiniin jechaa, kabajamtoota hordoftoota keenyaa, salaamtaan isheetan onnee irraa kaate bakka jirtan maratti isin haadha qabduun isiniin jaa. Arraan tana gaawwanni asitti as dhufee fi waan jiru hundaa'u arra ifa baasuu fi dhugaa jirtu dhufufa jechuu kaniin obboleettiin tiyya san waan obboleettiin tiyya goote tun obboleettii tiyyallee miti, obboleettiillee numaan jaagaa, garuu waan isiin goote jechu osoo isiin ta'in namni waan kana godhe nama biraatu mul'atee jira ammaas jechu. Namni biraa kuni miyyoo takkaatu mul'atee ani hin beekne, saahiba isiiti jaanii maallaqa kanniteefi isiidhaaf jechu, maallaqa kanniteefi isii itti bittee maallaqaan jechu. Isiin Abdallaa akkas gootee akka inni na tumuu fi akka inni kalaas nan beekne anumaa fi Mubaarak qofa miidhu goote. Ilmi namaa tokko akkamitti waan akkanaa kana godhaan? Akkamiin waan akkanaa kana dalagaan? Wanni sammuu ishee nyaatu jiru jechuudha. Isiin tunis intala dhalaate, obboleetummaan titunuu jechuun akkamitti deebitee obboleessa obbole anaaf amma Abdallaan jaarsa naaf, isiin obboleeyyan Abdallaan jechuu silaa isiin beekte isii fi Abdallaan obboleeyyan sammuun isii yaaddu gaa'ee silaa nama beeku taate egaa Abdallaa akka obboleessa isiitti ilaaluu qabdi. Nama intala namarraa fuudhe tokko namni ni kabaja silaayi. Kabajaa dila san hunda dhabdee Abdallaa akka inni umaan beekne, akka inni nama tokko hin beekne goote. Garuu ilmi namaa kuni maaliif waan akkanaa walirra dalagaa? Maaliif shira akkanaa kana walirra xaxaan? Ammaan tanaan aarri wanni na aarsee, wanni sammuutii tana shirna godhu jiru, akkamiin waan akkanaa kana daleeyti isiin? Akkamiin waan akkanaa kana gooti? Taraa takka ni hiiti jechuu. Abdallaa kana amma duraas akkuma isin agartanii turtanii, kootu jalaa bahii liina, isa kana jalaa deemii, kootu isa jalan taa'in, ilmoo isaa darbii fi deemii jettee anaa manan jirree an jala deemuu dinnaan ilmoo tiyya shaaraa irratti narraa dhiistee, silaa waa ta'e illee har'a sheenaa namni niin booyuun hin jiru. Abdallaa askara itti fiddee hiisiste. Isiin tun maaltu isii dararee ammallee deebitee Abdallaa akkana goote? Amma namni isiin jechuun deemtee osoo isiin waa godhuun tahin nama itti bittee namni kana hunda dalage. Inshaallah an nama sanii ammaan tana jechuudhaan deemee barbaaduufin akkana qophaa'ee taa'u jira. Guyyaa har'aa kana guutuu dalagaa dhiisee, akkuma agartan sanii na dhukkubee mana keessa jira, dalagaa dadhabee. Amma immoo mana dalagaa boru inshaallah deebi'uuf hin deema. Isii san agarraan dalaga niin deebi'a. Maaliifi isiin dhiisu? An har'aan an intala san agarraan dhiisuuf hin deemu intala. Maaliif jennaan, nama tokko nama waan hin taane namarra dalagu, nama waan gocha hin taane namarra, yakka hin taane namarra dalagu hin dhiifamu. Wallaahi ani isii agaree akkattiin ilkee tanaan isii hukkutachuu taa isumaa fi obboleettii tiyya sanuu barbaadutti hin jira. Garuu nama dhaga'ee jira, miyyoo sanii obboleettiin tiyya ni dhabamtee, miyyoo san nama bakka isiin jirtu dhaga'ee jira. Bakka isiin jirtu arraan tana mana meeqaan dhaqee, mana meeqa dhaqeetiin mana meeqaa dhabe. Isii agarraan isiin dhiisu. Silaa arra rabbiin na garsiisee ilkeen akkatti isii nyaadheetiin foon isii isii kukkutadha. Garuu ammoo waan isiin irra dhaabbattee gaa waan isii tuqee gaa Abdallaan kun isiin miine nagayaan abbaa mana hiyyaa ta'e ilmoo isaa guddifachuu jira. Ani if beekeetiin see kana dura gaafa Abdallaan akkasin na hidhee na tumuu ture, biddeenuma kiyyaa mana kanatti hafe. Maaliif jennaan, isuma kana rabbi dhaqqabuu deemaa fi mana kanaa ba'uu dide malee sila akka isiitiin akka Abdallaan na miidheen nama mana kana taa'ullee miti, nama arraan tana mana kana jiraatullee miti. Maaliif jennaan, garuu wanni nin an taa'eef, wanni kana hunda dalaguuf maali? Alhamdulillaahi, silaan har'a Abdallaarra wayyaa ta'uu baadhe, Abdallaan har'a shaaratti hafee nama if biraa dhabee muka alaa tahee shaaraa irratti hafe jechuudha. Garuu amma immoo anaatu bira jira, anaa jira, inninis waan takkan tahu. Alhamdulillaahi, baga Rabbi na jiraachisee. Amma maamman narra dawwaleetiin, maammatiitu narra dawwalee, miyyoo bakka jirtu agareetiin jira, kootuu naan je'e. Rabbi khayrii haa godhu. Miyyoo san fideetiin mana kiyyatti hidhee, waan isiin irra dhaabbattee Abdallaa akkana gootee fi waan isii akkana goosisee isii gaafadha. Maaliif jennaan, yoo jaalala isaa qabaatte silaa namni dirree bahee siin jaaladhaa jee namatti hima. Garuu akkanuma akka namni siin beekne, kan namni quban qabne deemtee, gizee dhuftee jaarsa namaa tokko kan nagayaan jiraachuu jiru bultii isaa balleessitee, hayaata isaa balleessite, akkanatti ilmi namaa akkamitti wajjin jiraata qooyi? Egaa amma obboleettii tiyyaaf isii san agarraan hin dhiisu. Amma immoo awwala miyyoo san qabee yoon fide, obboleettiin tiyya ta dhokotte tunillee ni mul'atti. Bakka isiin seente namni beeku hin jiru. Inshaallah, amma miyyoo barbaaduufiin amma baalxoo uffadhee jechu. Akkuma isin agartan kana, biyya tana keessa waan gurraatti tana malee hin deemanii. Maamma biratti hin deemu deema. Maammad amma naa bilbilee na eegu jira shaaraa irratti. Inshaallah, waan irra geenye hunda silaa viidiyoo isiniif marra. Waa hundaafuu miyyuma san bira dhaqeetumaan akkanumatti ijaan agaree isuma san qabee fide arraan tana. Maaliif jennaan, haqa Abdallaatu ba'uu deemaa fi miyyoon tunu as baate malee silaa mi obboleettiin tiyya tunu hin dhabamtu. Arraan tana yoon saahiba gaayii saahibaaf namni as bahaa, yoon arra micaa tana qabee fidee mana kiyya fidee, namninis isinis as baati jeeti yaada. Obboleettiin tiyya saniisi du'aayinaaf godhaadhaa, du'aayina bira dhadhaabbadhaa. Garuu ammoo maaliif silaa awwala nama fayyaa hin qabne fayyisaniiti deemanii waan kana barbaadanii? Osoo nan Abdallaa jala deemu, yoo na jala biyya tanaa bahanillee hin beeku jeeti deemuuf deemanii, taariba deemu deemanii, taariba sanii jecha mana kana dhuftee jaanii natti himanii. Taariba na jala hin deemneen an qabee isii fida. Hogguun isii fidee, obboleettiin tiyya saniis as baati. Obboleettiin tiyyalleen hin haftu. Walumaanuu isaan lachuutu hin dhiifamanii. Amma gaa karaa Maammadiin deemu deemaati. Hanga viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waan irra geenyellee nu cinaa dhadhaabbaddaatu malaalaa nu jajjabeessaan isiniin jaa. Nageet akkasii kun ammaan tana laal. Tanaa miulaan dhadheeyye. Bana, bana. Banaadha see. Mana jirti. Suuta sagalee. Ayyee, amma kunnoo mana seennee jira. Sagalee qabanne fuula akka isiin fayyideen baane. Cufee. Danqare. Ganaa cufaa. Jalaa gubbaallee danqare. Hordoftoota kiyya. Hordoftoota keenya, laal, kopheen isaaniitis manni kanas As jirti. Saalaadha, mana keessa jirti akkas ilaalu. Akkasii daawwattoota keenya, halgadda bakka biraa bultee har'ammoo as dhuftee jiran manuma nuti beeknu jechuudha. Isiidha bakka jirtu hin beekne malee mana. Mana kana ni beekama amma jechuudha. Anaatu hin beekne malee. Ani hin beeku. Duraan kasaayiba isaatii ni dhufa, namaatu fidee as dhufee, mucaa tokko wajjin dhuftee jaanii. Amma immoo kunnoo laal, kopheen dhiiraatis kunnoo dilatanaas jira. Nama isii wajji dhufteensaa miyyoon akkaan dagootti beektee. Abbaa feetis hin sodaannu. Ulaan kunnoo tana. Maamman mana kana ganamuu dhufa. Warra manaa. Yeey, bani. Bana. Nama fadhee, bani. Bani, namni mana keessa hin jiru. Namni mana keessa hin jiru, bani haa. Hin jiru, namni mana hin jiran. Bani. Kanuma jiru bira dhufne, bani, namni namuma. Hin banuu hin jee bara, warri mana mana hin jiranii, maal goota? Kalaas, baneeyye. Bani, namuma mana jiru bira dhufne, keessummaa nagaa kaa buleessumaan. Eenyu? Bani gaati. Eenyu? Ana haree kami? Bani haa ba'ulaa. Maaliif hin bane? Eenyu siin jee bara? Bani mee, sagaleen teetu namaan beeku fakkaatti wi. Banaa boo, yoo bantan anu sagalee beekee beekaa. Beekee hin jira bar sagalee isaa. Alliinaadhaa, bani. Ulaa banii, Toofiqoo. Bani ulaa. Toofiqoo, sagalee ni beeka. Hayi. Ati maal asii goota? Bani ulaa. Ulaa bani, Toofiqoo. Eenyu lalaa fi dhufee bani ulaa mata kanaan si basheessa. Maal liina dura tasgabbaa'ee Mana kanaan ol seenu fadhaa. Dai si bira. Egaa sii kana hunda dalagu jiru. Hayi hayi, Toofiqoo. Tasgabbaa'ee tasgabbaa'ee. Nagalakkisi, mana kanaan Mi'a maal barbaadde? Warri mana mana hin jiru. Nagalakkisi. Toofiqoo. Ati wanni sii qabdu sababni maali? Kabajoo liiqamna. Diinaa kuta kos. Nagalakkisi. Diinaa kuta kos. Toofiqoo, ati wanni sii qabdu maali sababni? Akkamittiin isa Toofiqoo? Gaafachuutti hin jira. Sababni sii qabdu maali? Laa Maal kuma qabda? isiin maal takka irraa kuban Karaa qabdu. jala godhe haa seentu duraa. Warri mana na dhiisee kutaree mana kana fakkeenyaaf na bira Seenee dhiisee. keessummaan taa'uu qabdi kamal. Maaltu jira? Isii fidattee as dhufte haa egaanu. Maaliif fiite dura mana Ee, keessa? sii fide. Haa gattaa kamee dura liina. Tana kunoo liina. Miyyoo tanaami. Liina mee gattaa dura. Har'a namni natti himan siin saddeyne. Tana kunoo. Toofiqoon har'a miyyoo takka ta'obboleettii teetii wajji walis saayibaa. Maa isiin maal taati? Mee fakkeenyaaf. Harkuma nagayaatiin inni sii Kunoo tana. qabata. Laa mee as ta'e liina liina. Nadii siin taa'u lakki siiqi. Mee qolli mee bakkeenya mee maal taate? Minatti miree waan rakkoo jirtu. Amma na Maal galatti. feeta kanarraa? Aynu maal Maal irraa feeta? Maal irraa feeta? Maal irraa feeta? Gadhiisi waa dhoytu. Baalagee. Ati lama amma takka ragaa Toofiqoo. Maal irraa feeta? Maal irraa feeta? Jaarsatti jawwaa gootee Toofiqoo. Dhiira dagamutti hin jirtu warra ilaala. Maal irra dalayde? Akkam gorree bakkeenya Alaa suniin garaan isii mataa dhaala jidduu. Jaaladheeti naan jetti bar maammanni dhageessaa mi? Duubee eenyu Akkami jidduu Abdalla bayyata? jaalatta? Jaaladheete. Maal si dagala Toofiqoo? Mee wallahi. Abdalla jaalatta? Maal? Dhimma dubartii miti. Hiiki Laa, Biyyoota na galaksii kimee. Toofiqoo sumaa bati jira. Toofiqoo na Akkam bati jira san? qabini. Sumaa bati gadhiisi dhalaa Akkam dhala. dhalaa gadhiisan? Maal taate Moo wayii dhiira dagamu jirta bayi jidduudha. Maal akkamitti taate? Asuma baafadhaa. Liinaa gattaa mee qoye? Toofiqoo ati badii siin beektu. Toofiqoo waan biyyoon sun hojjetaa jirti hin beektu. Niin beekaa boori namaa Qilleensa kana nuti jira. maakuma gadi. Qubaan qaba Kalaan haa. beekaa jidduudha. Sababa si Duuba akkana akkana taate. Olaatti dabraa beekadhu. Naatti dabraa beekadhu. Muhammad akkana miti haa qoye liinaa gattaa. Gadhiisi gadhiisi gadhiisi. Liinaa gadhiisi. Fakkeenya kasaaraa kana Waa. Liinaa. Kami naasir. Kami kaamera. Muhammad. Nuwaatu. Hai. Liinaa waan feete godhu. Wallahi. Akkamitti taate Laa Muhammad? Toofiqoo dhaabbadhu. Muhammad amma jala hawal bittee akkam jechuudha? Haa feete taate. Dhaabaqii. Hai. Nagarra feete. Nagarra. Muhammad akkam jechuudha? Hoo gataayi. Waan isin. Aboo Fooxaan as kan. Aboo adda doori. Fooxaan as kan. Fooxaa fiti. Hidhiyoodha. Hoo. Boo waan isin balleessite quban qabdu Toofiqoo. Aboo maamma maal taate? Waan isin balleessite quban qabdu gataayi. Quba qabaadhu. Akkanatti miti. Boo duutee Kan kanatti. qabaa. Duutee gateef lafatti. Qabi. Maamma gataa aboo adda baasi. Achi jaan Toofiqoo tiiki. Boo bultii namaa jidduu seente biyyo. Aboo ni beekaa badda Bultii geebiree. namaa jidduu seente biyyo. Nadooyi ta'ii. Hidhi. Nadooyi ta'ii. Ustee akka usta kana callisii haa godhu. Qonnee keessaa dhiiteera dhisiisi. Haa gattaa tummaa dha. Sii gaggabde. Waraabi naasir. Gaggabde. Hamtuu isin Siis kunno. Hattu. Atoo maal feeta kaa isii fidattee as fidde. Wallahi. Lafa kanatti isii ajjeesaa Ani garuu. ta'i isii maamma tati gattaa eega fakkeenya. Boo bultii namaa bar waa. Toofiqoo Lubbuu sadii qalleessi taphatee. Muhammad isii fuudhee Lubbuu sadii taphatee. Miila taakanii. Nana beekaa. Miila taakanii. Mubaarak. Abdallaa. Lubbuudhaan. Isii hidhuu sin dhorkine bari. Isii gaafatu sin dhorkine bari. Kasaaraan seenini sin Ni dhorkine. seena. Kasaaraan. Kasaaraan tanii duraan seenee Isin hundi geessu. lubbuu sadii kasaaru qaati. Nama sadii nu kasaaru. Haa isin Gaggabdee barraa. maa teessu Haa taa'e. taa'e dillee. Haa teessu akkasitti. Sadii guddoo qabu. Toofiqoo dee. An toofiqoo Liina akkam badii qaba amma fakkeenya. Ana amma biyyoota amma biyyoota baran irraa quban qabu. Osoo Liina. Abdallaan ta'u jirtu Bar sana quba An dubbisuu Bar toofiqoo quban qabu. koo gabbee mana kana. Bar hin deema fakkeenya sirraa. Bar quban qabu ni siidha. Gabbee Ana akkami amma waan badii kana akkanaa keessa kana si quban qaba duuba. dalaydan. Ati kami waan akkanaa kana War dalaydan. wallaa quban qabuun siin jelliina bakka mi dalagan. Gabbaasi Muhammad. Bee. Gabbaasi. Qaama fayyaan beektu. Qaama fayyaan beektu. Nama waaraa qabu. Sirraa deemanii malee bara. Boqonnaa qabna foonsi. Isii qabee Gabbaay. wayi buleessiteeti. Eh. Obboleetti yaa Ay, akeekaa kana nurra dalayda. Jaan toofiquma akkana hunda nu godhu jira. Timirri jedhu. Hai, wallahi ni na Irra jeesaa jedhu. lafa tanatti isii gaggabdee jirtu tana lafa tanatti isii keessaa kutu akka marraan tana isii harka deemu. Wallahi irraa illee si qabu. Anaa kaatu gaa mana galfadha. Hay. Mana kiyya galcha. An duubaa qaba. Bishaan itti naqi. Laa. Haa kaatu bishaan itti naqi. Rarraati boo. Hai, deem. Ah, isii. Dantaa gaggabdee jirti. Bas.